Waaqayyo dubbii isaa namoota Israa'elitti erguu isaa misraachoo nagaa Yesuus Kiristoosiin lallabuu isaa gooftaa namoota hundumaa ta'uu isaa gaarii gootanii ni beektu. Yeroo gabaabaa booddee Yesuus mandarootaa fi gandeen keessa adeemee mootummaa Waaqayyoo labsaa misraachoo himaa ture. Araarri Waaqayyoo dhuma waan hin qabneef gaarummaa isaarraan kan ka'e badiisa keessaa baraaramne. Araarri isaa ganama hin haareffama. Amanamummaan isaas baay'eedha. Ani garuu gaarummaa kee isa baay'eedhaan gara mana keetti ol galuun anaaf kennameera. Ulfinaan si sodaachuudhaanis gara mana qulqullummaa keetti garagaree kufee siif nan sagada. Waldaan Kiristaanaa Araara Waaqayyoo Addunyaa naannoo Oromiyaa godina Wallagga Bahaa magaalaa Naqamteetti argamti. Namoonni baay'een biyya keessaaf alaa gara iddoo buufata Waaqayyoo kana gara magaalaa Araaraa dhufuun isaanii gaara Araaraatti araara argatanii komii bara dheeratiif deebii argachuu fi ceephoo ofirraa buusuun gammachuun gara dhufanitti deebi'uun galataan immoo gara gaara Araaraatti deebi'anii saba guyyaadhaa gara guyyaatti waldaa Kiristaanaa Araara Waaqayyoo dhufan kanaan waliin aarsaa galataa dhiyeessuun isaanii yeroodhaa gara yerootti ni hubatama. Namoonni yeroo hundumaa gara waldaa Kiristaanaa Araara Waaqayyoo Addunyaa dhufanii rakkinaa fi gidiraa isaanii irraanfachuun akkasumallee dinqii dubbii sagalee Waaqayyoo keessa ba'ee qaama uffatu kana ijaaf ijatti arguuf garuma magaalaa Araaraatti kan imalan danuu keessaa danuun dhibee isaaniitti fayyanii humna sagalee Waaqayyoo keessa ba'u kana hammam dhugaadha jedhanii kan dhufan hundinuu tajaajila gaara Araaraatti ta'u kana arganii galata gaara Araaraarraa burqu keessaa dheebsuu isaanii ofirraa kutuun Waaqayyoof yeroo hundumaa iyyuun ililleen faarfannaan boo'uun galata isa qullaa dhiyeessaa turuun isaanii ni hubatama. Egaa gaarri Araaraa yeroo hundumaa hiibboon namootaa itti baroota lakkoofsise keessaa kan namaaf hin danda'amne Waaqayyoof danda'amee jireenya isaaniif deebii kan argatan isin yaadachiisuuf sagantaa karaa TV Araaraa darbuun akkasumas hirmaattuu sagantaa waldaa Kiristaanaa Araara Waaqayyoo Addunyaa taatanii yommuu sagantaan kun geggeeffamu irratti argamuun isinuu dinqii waldaa Kiristaanaa Araara Waaqayyoo Addunyaa keessatti ta'u kana ni mirkaneessitu. Egaa sagantaa guyyaadhaa gara guyyaatti ta'u keessaa fayyinni ta'uu fi dhugabaatiin ta'u hundinuu kan sammuu namaan madaalamu miti. Sababiin isaa dubbiin araara argachuu kun sakatta'insa kamiinuu bira ga'amuu akka hin dandeenye isinuu ni hubattu. Sababiin isaas namoonni dhibee adda addaa irraa fayyanii guyyaadhaa gara guyyaatti lafa taa'umsaa hundatti dubbii jabduu ta'ee akka jiru isinuu ni dhugoomsitu. Waldaa Kiristaanaa Araara Waaqayyoo Addunyaa keessatti yeroodhaa gara yerootti araarri uumaan uumama harka isaatiif godhu kan mana yaalatti murtoon du'aa darbe kan jiraachuudhaaf abdii fixate hundinuu lafatti araara argatee labsii jiraachuu irratti labsuu fi jiraatee immoo jiraachuu isaa itti mirkaneessu ta'uunsaa dhugabaatii gaara Araaraa irraa ni hubatama. Guyyaa kana immoo kan manni yaalaa murtoo du'aa murteessee abdiin beektotaa irratti dhume dhibee nama ajjeesuu kan hin fayyine irraa lubbuun boolla du'aarraa dhaabbattee galataaf deebite tokko waliin turtii goona isinis nu duukaa bu'a. Dubartiin waggaa 12 dhiigni ishii dhaabbachuu diduudhaan rakkattu tokko immoo turte. Ishiinis ogeessota qorichaa biratti baay'ee dhiphattee waan qabdu hundumaas kanumarratti fixxe. Haa ta'uyyuu malee qooda itti fooyya'u ittuma hammaataa adeeme. Obbo Dabalii Daani'eel fi Addee Xurunesh beekamaa kan dhufan magaalaa Naqamteeti yeroo ta'u gaa'ila bara 2006 dhaabbatanii mucaan isaanii duraa Dibooraa Dabalii kan jedhamtu bara 2008 mucaa durbaa godhatan.
Mucaan isaanis mana barumsaa galtee egaa mucaa isaaniitiif ammas obboleessa yookaan obboleettii sababii barbaachisuuf akkasumallee ijoolleen eebba waaqayyooti akkuma dubbii sagalee waaqayyoo jedhu dabalatanii mucaa godhachuun akka isaan barbaachisu murteessan. Isaanis marii isaanii xumuranii marsaa lammaffaa kanas garaatti hafe. Ji'a 3 yeroo guutuu Aadde Xurunesh dhiigni isaanii akka dhangala'ee arganii abbaa manaa isaanitti himan. Isaanis na'uun gara mana yaalaa deemanii yeroo ilaalaman ulfi kun akka ba'u itti dubbatan. Yaadi isaanii fi karoorri isaanii akka tokko hin taane hubatanii akkuma dooktariin jedhe murteessan. Aadde Xurunesh yaaliin ta'uu malu eega ta'ee fi booda gara mana isaanitti deebi'anii dhangala'uun dhiigaa kun guyyaadhaa gara guyyaatti dabalaa dhufuu malee dhaabbachuu yeroo didu mana yaalaa adda addaa yaalamuun qullaa'uu garuu hin dandeenye. Hospitaala riifaraala Naqamteetti si'a 2, hospitaala Naqamteetti si'a 3 akkasumas Meeristoopsitti si'a 2 qulleessaniyyuu qullaa'uu garuu hin dandeenye. Aadde Xurunesh yeroo hundumaa gara waldaa araaraa dhufanii sababii waaqeffataniif sagalee namni waaqayyoo humnaan dubbatan yeroo hundumaa gurra isaanii keessa waan jiruuf abdii hin kutanne. Yaa gooftaa, gochaa kee isa dinqisiisaa durii wanta ati hojjettu nan yaadadha. Hojii kee hundinuu yaada koo keessa jira. Waa'ee waan ati hojjettees nan yaada. Akkuma dubbii sagalee waaqayyoo jedhu Aadde Xuruneshii fi obbo Dabaliin garuu dhiphinni mana isaanii keessa jiru duwwaa osoo hin taane ollaan isaanii fi firri hiriyaan beekaaf wallaalan birmatuufiyyuu dhiigni Aadde Xurunesh kun gonkuma dhaabbachuu dide. Manni yaalaa geeddaramee qorichi laatamuu fi malu hundinuu laatamee garuu ogeessota hundumatti gaafii ta'e. Firri abdii kutatee Aadde Xurunesh garuu abdiin isaanii osuma dhiigni kun dhangala'uyyuu abdii jiraachuu akka qaban dubbatu. Aadde Xuruneshis waaqayyo uumaa isaaniis sirriitti amanatu. Yaa waaqayyo, karaan ati hojjettu karaa qulqullummaati. Waaqayyoolii keessaa guddaan akka waaqayyo keenyaa eenyu? Ati waaqayyo isa hojii dinqisiisaa hojjettuudha. Aangoon kee saba lafaatti akka beekamu in goota. Akkuma sagaleen waaqayyoo jedhu abdiin isaanii lataa, dhiigni isaanii garuu akka burqaa gannaa dhangala'uun isaa ittuma fufe. Maatiin kunis akkuma beekamu dhiphinni isaanii guyyaadhaa gara guyyaatti dabalaa dhufe. Egaa yeroo kana keessatti dhiigni isaanii akka malee sababii dhangala'uuf dhiiga nama biraa yuunitii 31 akka fudhatan ni dubbatu. Aadde Xuruneshis murtoo isa dhumaa ogeessi isaan ilaalaa ture gadaamessi isaanii kun dhiigni kun dhaabbachuu waan dideef gadaamessa galagalchuun murteeffame. Egaa haala baqaqsanii yaaluuf dhiiga isaanii fudhachuun gara Finfinneetti ergan. Yeroo kanas gadaamessi isaanii gara kaansariitti deemaa akka jiru itti dubbatan. Riifarii kennanii gara hospitaala Xiqur Ambassaa Finfinneetti ergan. Aadde Xurunesh garuu abdii guutuudhaan murtoo jabaadhaan riifarii isaanii qabatanii gara waldaa kiristaanaa araara waaqayyoo addunyaa dhufan. Ani otoon darbuu ati dhiiga keessa ciiftee otuu dhidhiittattuu sin arge. Dhiiga kee keessa otuma ciiftuu jiraadhu siin nan jedhe. Akkuma dubbiin kun karaa garboota waaqayyoo dubbatamaa ture, maatiin kun karaa mana yaalaa wanti yaalamuu qabu hundinuu osoo ta'aa jiru garuu gara kaansariitti deemuun kun baay'ee naasise. Egaa isaanis yeroo hundumaa rakkinni kun ittuma hammaachaa dhufe. Gara du'aatti akka deemaa jiranis seeliin isaanii hundinuu hiddi dhiiga isaaniitis hojii akka dhaabee fi saanduqa akka qopheeffatan, fira akka waammatan itti
itti dubbatan. Sababiin isaa dhiigni namaas akka ta'uufi dide dhiiga akka hin qabne hubachiisan. Aadde Xurunesh garuu zayitii namni Waaqayyoo Raajii Masarat Taayyee waldaa Kiristaanaa Araara Waaqayyoo keessatti irratti kadhatan dibachuun abdii of keessatti horu. Yeroo kanatti Aadde Xurunesh afaan isaanii akka hin dubbannee fi qaamni isaanii hundinuu akka sochii dhaabees ni dubbatu. Afaan isaanii hin dubbatu, ofii socho'uu hin danda'an. Akkasumallee hiddi dhiiga isaanii hin jiru. Ogeessi fayyaatis murteessee riifarii gara kennuutti deemeera. Aadde Xurunesh garuu isa wangeela irratti barreeffamee jiru qaama uffatee akka mul'atu sababii beekaniif yeroo firri hundinuu abdii kutatetti Aadde Xurunesh garuu afaan isaanii yoo dubbachuu dideyyuu abdiin isaanii humna sagalee Waaqayyoo keessa ba'u yaadachuun abdii horatu. Baay'ee kan nama dinqisiisu qaamni isaanii hin socho'u, afaan isaanii hin dubbatu, garuu abdii jiraachuu malee abdii du'aa hin qaban. Aadde Xurunesh amantiidhaan balbala araararra dhaabbatan. Kanaan duras fayyisuu gooftichaa isa abdachiifame otoon hin argin akkan hin duune hafuura qulqulluudhaan mul'ifamee ture. Amma immoo hafuura qulqulluudhaan geggeeffamee mana qulqullummaatti gale. Egaa yaa gooftaa, akkuma dubbattee turte garbicha kee nagaadhaan jireenya kanatti hiiki. Fayyisuu kee ija kootiin argeera. Sabni hundinuu akka arguuf kana qopheessite malee. Aadde Xurunesh sagalee raajitiin isa namni Waaqayyootti dubbatan yaadachuun abdii horachaa abdiin balbala araaraa qabatanii gadhiisuu didaniiru. Innis ifa warra saba Waaqayyoo hin taanetti akka mul'atuuf saba kee Israa'eliifis ulfinni akka ta'uuf jedhe sagalee Waaqayyoo of keessatti yaadachaa kakuu gooftaan dubbateef toora qabsiisaa abdii jiraachuu malee abdii du'aa ofirraa ifachaa obsaan harka Waaqayyoo eeggachuun isaanii ni hubatama. Guyyaan sun guyyaa Waaqayyo gooftaan maccaa guyyaa inni itti diinota isaa irratti ijaa baafatudha. Akkuma dubbiin Waaqayyoo jedhu isaanis amajjii 18 bara 2013 gara waldaa Kiristaanaa Araara Waaqayyoo addunyaa dhufan. Iddoo qabatanii eega ta'anii booda yeroo namni Waaqayyoo soora sagalee Waaqayyoo saba Waaqayyoo sooruu calqaban dhiigni Aadde Xurunesh akkasitti teessumarraa gara lafaatti cobaa ture. Obbo Dabaliinis dhiphina keessa galan. Yeroo taa'uu dadhabanis alatti baasuun haaluma mul'atu kanaan cibsan. Namni Waaqayyoo Raajii Masarat Taayyee barsiisa sagalee eega xumuranii booda namoota kallattii adda addaatiin eega tajaajilanii xumuranii booda Aadde Xuruneshiin haaluma mul'atu kanaan iddoo isaan jiranitti akkasitti kadhataniif.
Gooftaan araara waan na gooteef si haa galatu. Ameen. Ameen. Fide zayitii obaas. Obaas. Bakanga. Bakal disini sudah pas. Amma berangkat lah dengan bicara. Amin. Anak macam tu, anak macam tu. Siaga tu. Amin. Nanya terlebih. Ini aku kisah baisi. Kita udah mati. Masih tak. Waaqayyo akka araaratti argisiisee fayyisuun dubbii isaa amanamaa akka ta'e duriyyuu keessa isaanii guutuu waan ta'eef gooftanis warra isa amanataniif amanamaa akka ta'e ani bishaaniin sin dhiqa dhiiga sirraa qulleessee dhadhaa ejersaa sin dibe akkasuma immoo uffata kuulan miidhagfame sitti nan uffisa kophee gogaa irraa hojjetames sin kaa'achiisa uffata quncee talbaa ba'eessaa fi harrii irraa hojjetames sitti nan uffisa mi'a miidhaginaa sitti nan naqa sin miidhagsa akkuma dubbii isaa amanamaa ta'ee wanti waggaa tokkoof gadaamessa isaanii keessaa akka bokkaa roobsaa ture kana irratti tarkaanfiin akka ta'utti namni Waaqayyoo raajii Masarat Taayyee sagalee Waaqayyoo irratti baasuun akkasitti tarkaanfii isa cimaa ta'e irratti fudhatame. Waaqayyo nama yeroo uume silumayyuu galataaf sababii ta'eef akka galateeffataniif maatii kanattis araara argisiise. Yesuus garuu gara mana keetii fi lammii keetti dhaqe. Waan gooftaan siif godhe hundumaa attamittis akka simaare isaanitti himi ittiin jedhe. Egaa guyyaa har'aa Addee Xurunashii fi obbo Dabaliin mana isaanii taa'anii ollaa fi fira hiriyaa abdii kutatan hunda waliin Waaqayyoof galata galchaa turan. Har'a immoo bu'aa ba'ii keessa darban akkasitti sabaaf akka amantii ta'utti dhugaasaa dhugoomsaa turaniiru. Intaa Yesuusiif ammallee iyyuu foorichuun harka walitti tumanii galata fiduu Yesuusiif. Inta ammalleetu walirraan kutin ilma Waaqayyoo isa jiraataaf iyyuu kan dandeenyu foorichuu kan dandeenyu harka walitti tumnee gooftaaf galata finna Yesuusiif. Harka keessan qaqqabadhu siifan dhangalaasa ati iyyuu natti waakkanne warka baastee lubbuu koo gatii kee galata baasa ulfaadhu yaa abbaa gargaar gatii kee galata nan baasa ulfaadhu yaa abbaa gargaar. Koo Xurunash beekumaan jedhama kan na cina jiru abbaa warraa koo Dabalii Daani'el jedhama isheen na bukkee dhaabattu immoo mucaa koo Diibooraa Dabalii jedhamti warri isa taananii dhaabatan immoo hiriyoota koo Wallaggee Guddatoo jedhamti kan itti aantu immoo Kaayyoo jedhamti hiriyoota koo gaafa
rakkachaa ture na wajjiniin dadhabanidha jechuudha isaanis. Kanan dhugaa ba'u dhukkuba kaanserii gadameessaatti waaqayyo na furee akkasitti nama sin gidduu dhaabatu na godhee isa akkasitti na dhaabee nama na godhee nama du'aaf yaadameef karoorfame waaqayyo immoo jiraattadhe dhala jiraattu godhee miilaan sin gidduu na dhaabeera waaqayyoon naa galateeffadha. jalqabanni ittiin na jalqabe 2012 ji'a 5ffaa gaafa 18 mucaan sirrii mitedhani garaatti naafee ture ba'uu qabanaan jedhanii gaafa sana gaafa naqee xarasisadhu ergasii booda dhiigi na dhaabbachuu didi ammas deddeebee gaafa inni callumadee dhiigi dhangala'u gaafa mana qorichaatti deebi'u ulfi garaatti si afeera naan jedhu garuu ani atuuman hin ulfaa'ini dhibichi gara sanatti jijjiiramaa saabii jiruu fi kanaan booddee deebi'ee ammas gaafa naquuna xaraguu atuma na xaraganii zuurii jaana xaragan mucaa si jira naan jedhu wantichi hin beekamu ture. Kana booddee dhiigi na dhaabbachuu sababa didee fi gara waldaa kanaa dhufaan ture. Sagalee raajiin na waamanii raajiin yeroo hundumaa kan dhiigi kee dhangala'u achi as ba'i obboleettiin akkasii jedhanii. Obboleettiin lolaan dhiiga akka bishaanii sitti baay'ata dhiiga akka bishaanii si dhangala'a. Please come out. Kottas ba'i. Ulfinarraa baaturee ammoo dhiigi dhaabbachuu erga didee ji'a 5. Ji'a 5. Waggaadha. Take. Waggaarraa dhiira fide kottu okay. Naaf kadhatanii kana booddee halkan sa'aatii 7 gaafan galuu dhiigi sakaleessa dheengaddaa caalaa humnaa ol dhangala'uu jalqabe. Halkan sa'aatii 7 akkabaabiidha kan itti ga'e. Sa'aatii 11tti gaafa dhiiddu humnaan sababa dhiigaa turtee fi anoonannee nan bu'ee eddisii booddee iyyee warra mandaraa waamsifadhee warri kan hin kadhatu warri kan mana boo'ichaa fakkaata of hin beektu gaasheen amma kanatti utuma jennu bari'ee sa'aatii 1 gaafa ta'u ambulaansii akka carraa ta'e ambulaansii waammanne ambulaansiin nu dhufe gaafa ambulaansiin dhufu sanatti isheenoo of hin beektu amma kanatti bakka hin duute inni irra nuti reeferaala godaatti gaafa geessanu reeferaalaatti yaalanii maal jedhanii atattamaanii dafanii nu deebisan gaafa nu deebisan sanatti kallattiidhaanii isaan hoyeetti nu geessu fuudhii galeedhaan yaalanii jechuudha fudhadhu galeedhanii hin deebine guyyaa 3 bullee gallee ammachi turtetti dhiiga yuunitii 6 fudhatte gaafa sana yuunitii 6 fudhattee manatti galtee akka itti fooyyoo ta'ee gaafa manatti galu ammas deebi'ee natti cime maatsanii ishee galagaluu qaba yaa giddidha kun giddaa jetti galagaluu qaba maatsanii ishee dhaniin ishiin jedhee anoo waan godhabee ishee hambisuudhaaf jecha lubbuu ishee yoo hambisuu barbaadde amma maatsanii ishee galagalu malee kan kana achi dhukkubichi amma dhukkuba ulfaataatti deemaara amma tokko yoo dhukkubi maatsanii ishee galagalee fi fayyuu dandeessi tari'edhani isaaniin tiyyuu haa ta'u jedhee anoo waan godhabee sagalee immoo dhageera sagalee raajii akkasuma isheenis fiis kadhatameera sababa ta'ee fi inni sammuu keessarra ture na jajjarsanii warri doktoroota dafii itti mallatteessinaa jedhanii anoo waan godhe obboleessa isheetti nan dawwalee garuu mallatteesseeran kutaa opereeshinii gashaneeru laa dhaqiti doktoriitti silkii naa kenneeti opereeshinii akka hin goone sagaleen jiru kana sababa ta'ee fi injiraatti sababa ta'ee sagaleen raajii biraa kadhatameera sababa ta'eef dafiti itti geessanii silkii ittiin kenne akka opereeshinii hin goone hanganaachi seeraan sin gaafadhaadhe innis ishi toleedhe doktorichi ispeeshaalistii bakka yaalii lammaffaa si geggeessitanii si geggeessaa jedhee yaalii lammaffaa hin godhee fi hin baane opereeshinii xaragee fi maatiin ishee xarageetii baase jechuudha. Gaafa baanu ammas naamunaadhaa fi kan dafitii geessi naashinaal yookaan finfinneetti geessi yookaan jimmatti geessiiti dhiigi ishii kun ilaalamuu qabaadeen dhiigi ishee yeroo ilaalamu kanatti ji'a tokko booddee dhufe dhiigi ishee naamunaan dhiiga ishee jechuudha wixxeetiin naamunaan dhiiga isheetti gaafa dhufu kaarsinoomaa kaanser kan jedhutti jijjiiramaadha sababa ta'eef jedhe kaarsinoomaa kaanserii immoo dhukkuba haardidha sababa ta'eef dafitii yookaan waan qabdu yookaan immoo fira qabdutti waladhuuti paawulos yookaan immoo xiqorombassaatti geeffadhuudhaan yaalsifadhuudhaan toleedhaan waan sin dubbanne haala mijeeffachuu yaade gamma kooti gaafa yaalutti doktoroota gaafa naafsisu keemootiraapiin as naqamtetti jalqabeera reefuu torbee 2 ta'eera sababa ta'eef tarii asitti immoo yaaluu danda'uti mee reeferaala ispeeshaalistii asii dhaqii naan jedhanii saayii 7 irratti na erganii gaafa dhaqu akkuma jedhame fidii naan jedhanii nan geesse gaafa jedhu kontentii dhiiga isheetii gaafa ilaalan heemoogiloobiinii ishee baay'ee gabbu'eera achitti dhiiga yuunitii 6 fixxe loowudha baay'ee dhiigi ishee keemoo fudhachuudhaaf immoo keemoo laannaa fedhan gaa keemoo fudhachuuf yagiddii heemoogiloobiinii ishee 10 ol ta'uu qaba kontentii dhiiga isheetii 10 ol ta'uu qaba garuu isaa sababa hin geenyee fi asuma teessee dhiiga yoo fudhattee fudhattu yaalii garaagaraa haa godhattuudhaan
doktoreetii warri ispeeshaala asii. Isa booddee yaalii garaagaraa gaafa gaggeessanii dhiiga numa fudhattee dhiigi numa dhangala'a. Dhiiga sirraan fudhattee asii inni dhangala'a. Utuu jedhu dhiiga meeqa fudhattee dhiiga yuunitii 25 fudhattee as ciifte. Torbee afur ciifne hospitaala asii. Torbee afur gaafa ciifnutti dhiiga yuunitii 25 fudhatte. Attaqaalaa yoomidha dhiigi isheen fudhattee dhiiga 31 fudhatte yuunitii jechuudha. Ilaala dhiigi see immoo oobilaasidha. Oobilaasiin immoo hin argamu yeroo baay'ee immoo dhiigi namootaa keessaati immoo. Dhiigas ituu manaa kennanii unuma fudhadhaa unuma ba'aa ture. Dhiiga sinna gararraan na fudhadhaa gajjallaan hin dhangalaa akkasiin amma argitan iyyuu miti dhiiga gurguddaa ciccitee na keessaa ba'a miidhadhee akka dubartii deessuuttidha kan na keessaa ba'u gaafa dhangala'u sana immoo ofii wallaalaa sammuu koo faan wallaalaa nan saadhaanii humnaa oliidha bakka sanamni yaaduu fi sammuu isaatti karoorsu miti wanti na keessaa ba'us wanta ittiin akkamitti akkan jiraadhu waaqayyoof gala malee namaaf galuu hin danda'u. Baay'ee waaqayyochi keessatti na gargaare guyyaa tokkoof dhiigina keessaa ba'u nama oolchuu hin danda'u angaruu gara waggaa tokkoof wayiidha kanan dhiigicha ji'a lamaadha kanan dhiigamma kana akkasitti dhangalaasaa ture jechuudha namni sabakkeerraa sana laala qallatee ba'uu laala malee daayiperiin godhadha moodeesirra darbee jechuudha isa keessayyuu darbee firaashii waan hundumaa balleessa wayyaa balleessa bakka kanan jedhamu bakka kan achittis ba'u jechuudha. Dhiigi isheen dhiiddu suni dhiiga normaali miti dhoqqeessaa waa fakkaata waan guguddaadha. Isani gwanti godhadhee ofii makootiin harka jalaa baasee masxaxabiyaatti godhetanii yeroo neersotiin jirre ofii kootiin hin yaala. Gwanti godhadhee gilaabii godhee kan daayiperii nama guddaa itti biteetti qayyaroo anadha. Isaanii dhiigumaa fi gilukoosii na gargaaru yeroo baay'ee. Dhiiga kana harka kootiin jalaa xaragu anumatu gargaaraa ture. Kana booddee hakiimonnis yaalanii dadhabanii bakka rifeerii sii barreessinaa fudhadhuu deemiidhanii. Innaan uni jireenyi keenya badaa miti waan gochuu qabnu turre qabeenya qabnu waan ittiin deemee yaalamu waan goonu dhabnee nuno rifeericha fuudhiin jedheen rifeeriin fuudhamee isa booda waldaa araaraatti rifeericha geeffadhaan jedheen isa booda isa qabannee dhumne gaafa qabannee dhumnu gaafa si raajiin madarakii yaabbatanii lallaba jalqabanii ani dhiigi humnaa ol dhangala'uu jalqabe saatii isaan madarakiitti ba'anii kaasee dhiigi humnaa ol tokka'ee dhangala'e. Referii waldaa asii fudhadhee dhufee referiin asaafanii gaafa waldaan asii dhufu sasila nagaa turte halkan nagaa bulte ganama nagaa turte sa'aatii 5 akkabaabii gaafa raajiin asiiti wangeela bal'isiisuuf ka'anii as gajjallaa kana teenya garmalee ol dhukkubutti ka'e dhiigii dhangala'utti ka'e gaafa sana lola akka ta'e naa galega. Gaafa sana raajiinii warra dhukkubsattoota garaagaraa caba garaagaraa fara jedhu kadhatu malee isaati waan akkasii hin kadhanne. Akka carraatee asuma turre kasaatii kadhatanii fi gaafa kadhatan ibsana isaan maal jedhanii akkuma amma iskiriin irraa mul'ataa ture akkasitti kadhatameef jechuudha. Gaafa akkasitti kadhatamuuf sana fuudhanii fuudhaati amma dafaatii dhiiga isaa waan qabduuf gilikoos isaa waan qabnee fi dhiigi ishee dheera isaa baateef hospitaalatti geessinaan jedhe. Hospitaalatti geessi gaafa na jedhanii halkan saayii tokko booddee nan geesse gaafa geessu dhaannaan ishee isheetiin hojjetu. Harki ishee dhiigi isheen hojjetu. Gilikoosiin fudhatu dhiiga fudhachuu didi. Gara qaban namaan as waraanu iddoo qaama isheetii waraanee dhaban doktorooti. Gaafa oksiijaa gilikoosiin haa kennuuf jedhanis iddii dhanna koon hojjetu ture. Dhaannaan onnee koo sin rukutu ture. Duwwaa teera waan hundumtiyyuu rukutu hojjetu ture. Isa booddee hundi isaaniiyyuu waan godhan dhabanii dokteeronni baay'inaa wajjin dadhabaniiru. Kana booddee waan goonuu qabnu. Firatti maatii yoo biyyatti gashitu ta'e fudhadhaatii deemaa saanduqa qopheeffadhaa abbaa manaa koo dhossanii eessuma koo maatii fira isaatti
gadi baasanii itti manii isaan bu'anii fixanii waan godhan dhabanii sadhumaa jechuudha. Ol deebi'anii calladanii ta'anii boo turan. Angaruu waan tokko iyyuu hin beekun ture sa'aatii sanatti of hin beekun ture. Baay'ee humnaan saabii dhiigina dhangala'ee fi of hin beeku of dadhabee wallaaleera. Namni kana jedhu jiru isaanis fajajanii of wallaalee zimmedhanii taa'u. Isa booddee harkaan mucaa durbii koo tokko waammadheen kottuun jedheen inni dhuftee zayitii araaraa sana fuudhii dhanna kootti naa dibiin jedhe. Isaan na ilaaluu dhiisanii sokkaniiru hakiimonni jechuudha. Gaafa kana zayiticha fuute gaafa dhanna kootti diddibduuni dhanni sila hojiin ala ta'e waa tokko hojjechuu dide. Soqosaan hin jirre maal hin jirre iddii dhannaa hojjechuu didee sa'aatii sanaa kaasee gaafa isheen zayiticha natti dibdee isheen immoo waaqayyoon fayyisa kadhatameeraaf waa tokko iyyuu hin taatu jetti jedhan natti mammalee yeroo sanatti hin beekun ture. Kana booddee waaqayyoos akka afaan ishee godhee na gargaaree zayitii gaafa isheen natti dibdu kaasee dhanni koo guutummaan isaan hojjetee dhaannaan onnee kootiis hin hojjeteeni. Yeroo isheen addanaa kadhatamee fi ba'ee hospitaala dhaqxe sanatti duraan gaafa dhiigni kun itti dhufu of qabuu waan hin dandeenyeef yookaan qoricha kaansarii kanallee kennuufiif gaafa yaalanii dhiigni ishee baay'ee gadi bu'aa gaafa ta'u waan gochuu dadhaban karaa isaanii yaalanii waan dadhabaniif gaafa isheen as dhuftee galtee duraan gadameessi kee ba'u dhiigni kun yoos malee dhaabachuu hin danda'u qoricha ittiin si yaaluu dandeenyu si laachuuf dhiigni kee baay'ee gadi bu'aadha. Garuu immoo gadameessa kee kana yoo baasne yookaan yoo galagalchine furmaata argachuu dandeessa dhiigni kun illee dhaabachuu danda'a jedhanii ishee mariisisu turan. Gaafuma sana gaafa asiitii kadhatamee fi galte sana dhiigni kun garmalee gaafa ba'utti ka'u isheen of wallaalteetti. Duraan isaanumatu gadameessi kee ba'u jedhanii yeroo baay'ee ishee gaafataniiru. Gaafa zayitii dibattee barteen booddee anoo bakka gadameessi koo galagalu jettee gaafa isheen dooktarii masana mariisistullee doktariin sun deebisee lakki kan kee yaalamee fayyuu dandeessa erga du'a kaleessa irraa haftee hinduutu gadameessa kees hin baasnu hin galagashinus ittiin jedhanii akkasitti waaqayyo gidduu galee fi arra kunoo nama galataa taanee kunoo saba kana dura fuula waaqayyo dura dhaabannee jirra. Kanaaf waaqni raajii masarat waaqa fayyinaa gatii ta'eef sabni kun lafaa ol kaatanii akkasin nu galateeffattan barbaanna. Kana booddee mucaan akkuma isheen dubbatte mucaan tokko jirti zayitii araaraa fuutee dhaama isheetti dibden. Kana gidduutti neersooti maal jedhu hin bu'an ta'anii warri nu kana baay'ee egaa hin bu'anii ta'anii bu'anii maal jedhu bakka amma namaatti sin gargaarree si jaalleerra sababa ta'eef fudhaa galaa. Fudhadhu galii yoo qodaa barbaadu teessuuf qodaa barbaadadhaati itti dawaladhaadhan. Natti nimne ka eessuma kootti himanii ijoollee namoota biraatti himanii isaan natti nimne. Inni yoo eessuma ishee sunoo hin duuti bakka sababa duutuuf immoo edheetu anaan na fuudhee beetu bakka bor biyya yaannee awwaalisa sababa ta'eef ani immoo nyaata nyaatin jira. Kottu dhaqee iraatiin si bitaadhee sa'aatii 3 booddee irraa nyaata naa bitee eddesii natti hima akkas jedhanii attam godhu dabalii naan jedhe. Isheen duuf jettiiti doktoroota akkas jedhanii naan qo'aa isheen hunduutuun jedhee utuun turiin gaafa daqiiqaa 30 ol booddee inni sile dhiiga fudhachuu dide gaafa zayitii araaraatti dibanii dhiiga siin fudhatee gilukoosis fudhachuutti ka'e. Gaafa kana obbartee akkuma jedhame sana haasawutti kaate. Doktorooti naanii dhufanii baga gammadde jedhanii naayisnaa gammadanii ishees bakka hin fayyitee jedhanii ammas abdii naa kennan. Kanarraan kan ka'uti amma kanatti waaqayyoo waan guddaa keessa dabarsee asiin naqeera. Kanaaf waaqayyoof galannaa ta'u ammayyuu guddaa waaqayyoon naa galateeffadha. Rakkina tokko malee waaqayyo na gargaaree na fayyisee isan duutii saanduqa barbaadadhaan natti deebi'anii dhufanii na yaaluu jalqabanii dhiiga sin fudhate dhanni koo giluukoosii sin fudhate oksijiinii narra kaa'anii waan hundumtuu wanni ta'ee deebi'ee hojjechuu jalqabe dhanni koo ergasii booda nan fayyee waaqayyo akkasitti na gargaaree deebisee isa booddee erga dhanni koos dhiigi koos xinnoo deddeebi'ee maal jedhee booddee kutaa keemootti na erganii jechuudha. Kutaa keemoo gaafa naqu ammas gaafa sanas deebisee baay'ee na dhukkube. Of wallaalee jechuudha zuurii lammaffaa innaan bakka finfinnee fuudhaa deemaa kanaan dura maaxan ishee galagashina jennaan didde
isheen diddeetti. Kanaaf iyyuu waan tokko gochuuf hin dandeenyu nuti. Kanaaf fuudhii deemitti hin jedhaniin isaan. Yaalii nuun gochuuf barbaannu isheetu didi. Kana booddee immoo waa tokko gochuu hin dandeenyu. Nurkatti duutee addanatti maqaa nu balleessuurraa yookaan fudhadhu Finfinnee deemii yookaan fudhadhu mana keetti galii ittiin jedhanii. Isa booddee eessayyuu na fuutanii hin deemin asumatti Waaqayyoo gidduu galaan jedheen. Isa booddee zayitii araaraa fuudhee dhugeen Waaqayyoon jedheen waan ani ittiin Finfinnee deemus hin qabu. Kana jedhee nama firan gaafadhee waa tokko ittiin godhadhus hin qabu. Kan waan hundumaa gochuu danda'u kaleessa inni gidduu galtee nama na goote arras kana gidduu galii afaan isaanii gargar godhiiti akka isaan asitti na yaalan godhin jedheen. Gaafa sanaa kaasee deebisee dhufee dookterichi bakka Finfinnee deemuun kee nafee asumatti si yaallanaan jedhe. Hakiimonnis achi Finfinnee irraan fiddanii dhufinaa karaatti du'uu dandeessisaa bitee fi achumatti yaalii gaggeeffamuu fi malu gaggeessaa jedhanii. Kana booddee asumatti na yaaluu jalqabanii gaafa achi dhaquu baay'ee na dhukkubeera saabatee fi ammas qoricha yeroo fi na tursuu danda'u naa kennanii dhiiga naa kennanii kana booda keemoo naa kennanii jechuudha. Keemoo sa'aatii sanatti iyyuu hin beekun ture yeroo isaan keemoo naa kennan. Keemoo fudhadhee ergasii torbee tokko booddee akka of baruun ta'e. Kana booddee ammas deebi'anii torbee 3 booda kottu fudhadhu jedhan. Torbee 3 boodas dhaqeen fudhadhe. Ammas isa dhumaa sadaffaa naa laatan. 3 fudhadhee gaafan deebi'ee dhaqu ati nagaadhaadhaan isa sadaffaa sanayyuu nagaadha garuu waama fedhee fudhadhu naan jedhan. Akkamittiidha kanatti fayyite biyyoo keemoo naqa 10 fudhateedha kan inni fayyu kan kee akkamitti 3tti fayyiteedha na ajaa'ibsiisatan. Innaan Waaqayyo na gargaareera fayyeera baqqaanii kadhachiisadheeraan jedheen. Eessatti kadhachiisattee naan jedhe dookteriin na yaalu. Waldaa araaraa dhaqee raajiin masarat naa kadhataniiru kanaan durasii zayitii araaraas nan fayyadamaan jedheen. Innaan isa booddee baay'ee Waaqayyo si gargaaree naan jedhee inni ajaa'ibsiisate jechuudha inni mataan isaayyuu biyyi 3 miti 10 iyyuu fudhatee fayyuu hin danda'u. Kan kee fayyinaa tattamaadha naan jedhee baay'ee dinqisiisatanii sababni keemoo fudhadhee fi rifeensi mataa kootii narraa ka'ee kan biyyaa immoo qeensi iyyuu nafatu ture qeensi iyyuu ka'aa ture kan koo garuu Waaqayyo gidduu galuu isaarraan kan ka'e qeensi miila kootis ta'e harki kootis waa tokko iyyuu hin taane nagaadhaa garuu rifeensis kan biqilu kan irraa buqqa'uus kan biqiluuf nama muraasa kan koo garuu atattamaan ji'a tokko gidduutti deebisee naa biqilee jechuudha rifeensi mataa kootii. Kanaaf sabni Waaqayyoon naa galateeffadha. Waaqayyo akkasitti na gargaaree isa akkasitti na gargaaree fuula keessan dura na dhaabee nama galataa na godhe Waaqayyo lafaa ol kaati naa galateeffadha. Amma fayyaa koodha rakkinni tokko iyyuu narra hin jiru gadameessi koo inni agalagalu jedhamees hin galagallee Waaqayyo immoo ganaa kakuutti naaf kakatee gaafa sanbataa akkuma sabni dhaga'u sabni yoo jira warri jiranis kan dhaga'anii Waaqayyo kakuu naaf kakatee waggaa dhuftu mucaa baadhee akkan fuula keessan dura dhaabadhee dhufee dhugaa ba'uuf Waaqayyo kakuu naaf galeera anis kana nana mana maatsaniin koo galagaluu nafee dhala baadhee akkan dhufuuf Waaqayyo naaf kakateera naa galateeffadha. Tole yeroo dhibee kaanserii dhukkubsataa turte waraqaan sii kenname jira ammallee dhibee bilisa ta'uu keetii manni yaalaatti yaalamaa turte sii kenneera mee wanta dubbatti naftee fi waa'ee waraqata siif kenname kanaa dubbadhu. Waa'ee waraqata kanaa kanan dubbadhu jalqaba irratti kan isaan akkan dhukkubsatuu ta'u ibsu isa kanaadha dhukkubni na keessa jiru. Gaafa sanatti ulfaatiin isaa jechuudha 5.5 baay'isuu 3 jechuudha kanatu na keessa ture amma garuu akka waan tokko iyyuu hin jirretti manni qorichaa ragaa godhee kan inni naaf kenne immoo isa sin argitanii kanaa jechuudha noormaalii ta'uusaa deebisanii addisii godhanii naaf laataniiru manni qorichaa jechuudha. Sabni kana dhageenyu inni jira ture amma hin jiru noormaaliidha jedhanii mee ammallee harka keenya walitti buusnee Yesuusiif. Dhugaa dubbachuuf yaalichi akka amma nu itti haasofnu kanamni haasa'uunsaas baay'ee waan nama rakkisuudha haalli yeroo sana ture. Dhiigni amma argamu kan isin iskiriinii irraa argaa turtani dhiiga bakkeetti mul'atudha. Kan ishee irraa mul'atu garuu
daayiperiidha isheetti maawudesiin dadhabee wanti hundumtuu dadhabee daayiperii kan nama gurguddaadha kan ishee jala godhamu yeroo sana wanti daayiperii sanarra jiru garuu jechuudha dhiiga amma akkasitti mul'atu tuun taaneeti akka waan gurguddaa wayiidha yeroo wanti kun ba'uuf jedhutti isheen raawwatte of hin beektu ija ishee akka ammaa kana gootee ishee gala gaggashite sana booddee duutuudha bakka. Inni gaafa ambulaansiin dhufuufettu isaan ambulaansii fiduu fedhanii nurkatti dhiisanii deemanii wayyaa uwwisnannee utuu nuyi qabanneerru akkaataa addaatti jechuudha kan isheen nurkatti duute raawwatte duutuma isheedha kan isaan fuudhanii deemanii sana booda baqa waaqayyo gidduu galee namni hundumtuuyyuu duutuu isheetu dhufa jedhee eegaa ture keessumaa gaafa akkasitti fuudhanii deeman sana namni deebitee lubbuutti deebitee yaadees hin jiru halkan gaafa nu waamennaan yommuu nu hidhannutti dhiiga guutummaa amti ishee bakka isheen dhiiguma keessa ciiftii jireenyi ishee tokko iyyuu hin jiru sireessee bukkeen laftu hundumtuu dhiiga namni gaafa dhufu miilli isaa hundumtuu jechuudha dhiiguma keessa akka bishaaniittidha kan namni jira deemaa ture sana booda inni immoo dhiiga kana akkasittiidha kan inni fuudhamu jechuudha dhiigni ishee kun akka ammaa ilaalamu kanatti mini haalichi bakka baay'ee haala ulfaataa waan eenyus nama gargaaruu hin dandeenye waaqayyo gidduu galee gidduu galuu waaqayyo immoo akka addaattiidha kan nu argine jechuudha waan oolamuuf hin malle oolche waaqayyo gadda mana sana ooshee waaqayyo gooftaanii waan du'aaf eegame jira godhe waan ta'eef mee namni hundumtuuyyuu sabni kana dhageessan waaqayyoon nu gargaartanii akka galateeffattan. Wanti isheen keessa turte haalli isheen keessa turte waan baay'ee ulfaataadha. Namni guyyaa tokko guyyaa lamaaf yoo dhiige ammaataamti inni irraa afuu danda'u baay'ee ulfaataa ta'uu danda'a. Obboleettiin kun garuu ji'a 10 oliif naannaa waggaa tokko kan ta'uuf akka itti manaa baatullee of amantee manaa ba'uudhaaf yeroo itti ishee rakkisedha. Yeroo itti baatee faallee bakkeetti naaf wayya jettee of jajjabeessitee gaafa isheen baatee bakkeetti faa qaanii guddaadhaan qaanaa turtedha. Garuu waaqayyo kana hunduma isaa irra dabarsee inni waan hundumaa namarraa dhiquu danda'u isheerraa dhiqee kunoo nama galataa godhee anaaf isaaniin fuula keessan dura nu dhaabee jira. Kanaaf waaqayyoon akkasin nu galateeffattan hin barbaadu. Ani immoo amala koo keessatti immoo nama dhukkubu hin jaalladhu ture. Nama dhukkubsiisu hin jaalladhu. Garuu waaqayyo achirratti waan tokko na hubachiise. Isa itti humna itti hin danda'u. Baay'ee hojii rakkadhee baay'ee hojii dhiphadhee humna naa kenne jabina naa kenne garuu obsa naa kenne. Isheen isa ciciiftee maal gooti dabalii jabaadhu anoo nan fayyaati qorumsi kun yeroodhaan malee hin darba naan jettee na jabeessiti. Garuu haalli isheen keessa jirtu nama jecha kana jedhu miti. Sagalee dhageera sababa ta'eef dabalii jabaadhu waaqayyo na gargaaraati. Kakuu akkasiin qabu naan jettee naan na jajjabeessiti isheetu. Kanaaf waaqayyotti guddaan gammadaa waaqayyo yeroo itti abdii kutateetti yeroo itti waan hundumtuu abdii fitateetti abdii namaa kan naa ta'u waaqayyo sababa ta'eef fira kosmiti lammii kosmiti waaqayyo waaqa Israa'el bichaatu gara goree naaf dhaabate kunoo akkasittiin akkan dhugaa ba'u naa godheef kanaaf waaqayyo naaf galateeffadhaan jedhaa galanni waaqayyoof haa ta'u. Meeko yeroo armeen kee dhukkubsattu sana maaltu sitti dhaga'ama ture mee waan dubbachuu barbaadu dubbadhu. Tokko dhukkubee ture bu'aan tures. Ergi isheen addana dhuftee waaqayyoon kadhatamee fi fayyitee gammachuu akkamii sitti dhaga'ame? Gammachuu guddaa. Faarfannaan qabadde waan isinitti qabu. Faarfannaa isinii faarfachuun barbaadatti mee haamileedhaan ilma waaqayyoof harka keenya walitti buusnee hin galateeffannaaf. Harka keessan qaqqabadhu siifan dhangalaasa. Ati iyyuu natti waakkanne harkaa baastee lubbuu koo gatii kee galata baasaa ulfaadhu yaa abbaa gargaarsa gatii kee galataa nan baasaa ulfaadhu yaa abbaa gargaarsa.
dubbachuu hin dandeenye sila waa baay'ee natti maa oolte amma garuu hin boossi ilma waaqayyoo isa haadha ishee gargaaree daa'ima kana irratti hambiseef ol kaanee miilla keenyaan dhaabanne Yesuus isa jiraataa kanaaf inta ammallee harka keenya walitti buusnee iyyine galata finna Yesuusiif. ammallee hin ga'u Yesuusiif iyyuu fooricuu harka walitti tumee galata fiduu kan danda'u ilma waaqayyoof hin ta'a galanni. Abbaa manaa koo baay'ee humnaa olitti na wajjin dadhabee sa'aatii sanatti kanaan dura yeroo maatiin koo keessaati haadhi koo dhukkubsattu abbaan kee nama cimaadha atu anaati dhiiseen badaa jedha yeroo na dhukkubu sanatti ani ji'a baay'ee finnossaa tureessa akka na dhukkubu jechuudha maaliif na dhiisee deema dhee baay'een sodaadha saabite sana keessatti garuu gaafa humnaa ol ta'uu ofiisaan iyyuu gaafa rakkinni koo yookaas dhibeen koo ba'ee mul'atutti waan an godhu gaafa dhabutti baaseen itti meechuudha garuu sana keessatti immoo waan hundumaayyuu waaqayyo akka ni danda'u isa godhee gatiitti bal'aa kennee fi waan hundumaatti akka ni na danda'u godhee waaqayyo akkasitti gargaaree dhiiga koollee bacabacaa ture jechuudha harka isaatiin eenyu caalaatti eenyu kan namaaf dadhabuu hin dandeenye kan namaa wajjin rakkachuu hin dandeenye eenyu silaatu ta'eeti nama dhiisee bada garuu waaqayyo na wajjin jiraachuu isaarraan kan ka'e isallee garaanaa raasee gatiitti bal'aa isaaf kennee ba'aan baachuu danda'u na wajjin rakkatee baatee akkasitti gaafa hundumaa dadhabeetu hin jedhin nufenaan hin jedhin na bukkee dhaabatee akkasitti na gargaare kan akka namaatti sana gargaare kanas namummaa isaatii fi galateeffachuun barbaada baay'ee rakkina gurguddaa keessatti na wajjin teera saabate. Amsan isaaniif dhaamu garaa qulqulluudhaan waaqayyo na fayyisa jennaan dhukkubni kaanserii caalu jireedhee yaadu waaqayyo hidhaa akkasitti sana mayiku kana mana isaa keessa dhaqanii fannoo isaa jalatti kufanii waaqayyoon araara yoo gaafatan waaqayyo kan nama fayyisu amananii gara waldaa araaraa dhufanii akka isaan fayyaniif kanan dabarsuufi danda'a jechuudhaan. Sabni kana dhageenyu iyyinee foorijnee ilma waaqayyoo isa jiraataaf harka keenya walitti buusnee galata finna Yesuusiif. Kottu isheen amma dhugaa baatu dhumarraa abbaa manaa kee wajjin qabu. Harkatti diriirsaa gara isheetti dhiiga olichaatiin gooftaanni du'arraa jireenyatti si deebise dhalaan akka inni sin eebbisu ajajeera. Waggaarraa ilma dhiiraa baattanii akkasinas dhaabbattanii dhugaa baatan ajajeera. Ajajeera. Thank you.